تبايروي جول ما صون يا دتشي سالي غاري دامتي اما يا كوروبي كويتو توكو مالي فان تبتو اسانو مال تبتني غدتني اوسو جدني نو يا دتشي سالي غاري دامي حاجدني عاملي كي ناغرو دورا او تبايروي جول ما كي سالي تبتنو بو اغامي سن راينكا مال فاتا بچا غدتامي تبا جولي تبا ليكو تبا تمي تبا جولي ما فكينيا يا كروبي كو كروب ن ن ن ن ن ن كروب ن ن ن ن كروب جماجي ميتنجرا ميتي بينو بينين سانجرا كبرامان توكومالي تاكين تاكيتو ما كسفا ميتي ميسي نو مال فاتا بتن ميتا ونو كونين درجرو أنا أقول لك هيا سي يعني سيربنا كان سيربي ميجرا ميجرا سنجلا فونا جدا مي جدا انا افكر ان انا هاي الرافه تدي برا دبرت لي سيربي كان سيربو بكجلات بكجلات نمو بكسنت مودا امري مو يسربني قال له نو سلاتمو ور درغوت ور غرغدا ور نو دور جرت سير نمو يسط شاكل بكدري تبات بكتيكات بك تبعني غدن ايغا مال بروا دوري كان كيس سيربا سيربا يسبر جو لما سنه سيربين وجه سيربين تل كوبوفته شي كان ارى ان سيربم شيكي دا قيسيلا انجي ها كوبوفته جو لسيربين ايغا هياسه بونتو هياسه يا ديكوتو هياسه يا سلاغا هياسه يا ديركا هياسه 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 كلاكه هياسه روبيدد هياسه يودد ماري هياسه بيرغدا هياسه ابنكبيكه هياسه ارمنكبيكه هياسه يوبيك ماري هياسه توتيمالي هياسه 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 بونتو هياسه ديكوتو هياسه هياسه لاغا هياسه ديركا هياسه لو ارادانو هياسه غوريتو مو هياسه وليادانو هياسه لوكيدو فو هياسه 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 كان فكاتا سيربي هياسه جون ماركي كان اذا كان يادنا كان فكاتا سيربا غودانا اكس كان تبا تشا غودن هاي بريد يا ديمي يو ارغتي كانتي غرفتو تي غرفا اكستي تبا تو تبا جولدمو يو برغا يلي هنمتو يو نيغي كبا ساكي سن برغا كبا تو سن بيغا ما تلشتي ابان ارغتي غارو
garafu dhaaf qophaa'e kun immoo garafamuudhaaf qophaa'e jechuudha. Tokko rukutaa waliin machuun hin jiru, booyuun hin jiru tokko waan ta'eef. Inni taphni biraa immoo hibboomaa kana amma isiniin taphachaa jirtan kana inni biraa tapha guluffiiti. Guluffii nuti yoo ijoollee taasisan ijoollummaadhaan korbeessa re'ee, korbeessa hoolaa akkasumas harree wadala yaabbannee ijoolleen maal nu gootu beektaa? Harree waan inni irraa fana harree wadala gaafa tokko midhaatti fe'amee hin beekne irra nu kanaanitti duuba nu deellaa tokko uleedhaan harree sun utaalee utaalee qilee lafa dhaan. Waan akkasitti jira harree fardallee guluffii jira. Mudannoo akkasii qabdu garuu. Maa duwwi jala dhukkute yaalee meeshaatti oduu lafa ga'ee duwwi jala dhukkute. Biraa korboo jedhama. Muka jiidhaa akkatti marteeti akkana goota. Samboodda logaa jedhama muka qajeelaa akkanaa kana jala kana hin qarama. Logaa kanaan inni sii darbataa korboo san ati eeddatti keessa isaa waraanta akkatti keessa isaa lafatti jirta jechuudha. Birraa kana taphatama sanuu. Yoo ta'e eeboo yoo jiraatu eeboodha. Yoo eeboon jiraachuu baate logaadhaan waraanamaa. Tapha akkasitti garee gareedhaan ta'e wal qoodanii taphataniitu jira. Inni biraa oduu durii kun jira. Gaaffiif deebiillee jira. Gaaffiif deebiin nama ciccimoo ta'ee sadii afur gootee bakka tokkotti qopheessitee gaaffii gaafattee barnoota garaagaraa irraa ijoolleen akka barnootaan ciman kunillee kan dhageeffatullee barnootaan akka cimaa deemu warra immoo gaaffiif deebii mo'ate immoo yookaan homa tokko badhaastaa yookaan sirba badhaastaa. Yookaan kitaaba bittee badhaastaa yookiin immoo kitaaba ijoollee waa akkas kennitaa taphni akkasillee jira. Dorgommii sirbaa jira. Dorgommiin immoo walaloo jira. Dorgommiin geerarsaa jira. Kana kanallee taphanneeti keessa dabarre. Sirbata akka garuu akka nu jettaniin barbaada. Miti sirbuma yaadattan. Sirbuma yaadattan. Ajjataniin mi booyi? Sirbaani. Ijoollummaadhaan baay'ee kan jaalladhu sirba Walaayittaati. Amma odonnarra dabartanii gaariidha. Garuu ijoollummaa keessatti gisee ijoollummaa san sirbi Walaayittaa jira jennaan ammoo afaan baneetu min ilaala. In shubbistuu daddarbaa bakka akkana ogaan godhu. Ijoolleen hundi duuka kaasetti kun kana godhatti bakka akkana. Garuu sirbi Walaayittaa kun al tokko tokko gaafuma akkas jedhani. Akkam tureeme? Irraasna. Akkasfaa. Kottaa. Isin harka dhaafa. Dhaafa. Namni na gargaaru jiru. Wanni akkasii. Shubbisa irratti akkam? Wanni akkasii bareeda. Shubbisa irratti amma dhiise malee yoo akkuma tigiree qorqoorroo dibbeettidhaan lafa gatteettiin teettu beektee hin dandeessisu. Kaateetu madhiichifti. Amma tibba kana waa shari'aallee jira waa hunda sudaaneetu madhiifne. Ka biraa yaa'u mammaaksa ijoollee barsiisudha. Mammaaksa kanallee hin dhageeffannaa walii dubbanna walii irraa dhageeffannaa maanguddoo irraa dhageeffannaa akkasillee jira. Jechoota hayyootaa, jechoota namoota bebbeekamoo, jechoota qabsoo wanta nama tokko godhuu danda'u waan akkasillee kanallee keessa dabarreera. Kabiraa tapha karaa kamtu na baasaa jennee taphanna. Akkatti ijoolleen geengoo godhatu namni tokko gidduu dhaabbata. Kanas harka hin tuqaa karaa kana na baasaadhaani. Kunillee karaa kana na baasaadhaan wal qabatee hundu. Karaa kana kamtu na baasaa. Karaa kamtu na baasaa hin baasu. Karaa kamtu na baasaa hin baasu. Karaa kamtu na baasaa hin baasu. Tokko gittiidhaan cabsee harkaa baasee. Achi booddee fiigicha. Waan akkasillee jira. Tapha meeshaa waan garaagaraa kunillee jira. Booddee irratti maal goona seetani? Taphoota kaniin hin tarreeffannaa? Mitiira? Hin tarreeffannaa?
tapa beredar di esani mite. Ifa magar wadana sin jala logo de. Hamilenu kena. Bode monde bina. Ijole. Kesumota dufan kana. Tapa ero ijolum mai sin tapa chatin turtan mal fakata. Aje nega fane. Wangari nuti manijrani. Agaru amenyu biradeemnu. Obayu biragenye jirra. Wabaye jira eti yada. Me kesano. Wabaye jira wanna masan kasan kana. Nulle kesuma jirra. Oromon adato kokaba. Mbaka dadda tal tirawatam wogara garumma le kaba. Tagara garumma sinka wanti koda. Garu hunde sa wanna sanjiran kana jir. Takinis jira. Utal chonjira. Kasmas mokara kam tunaba sanjira. Hibonjira. Wan baik itu jar. Hibo kan kesa. Faidak apa? Jadi undu faidak apa? Garu rechala jolit. Afham mana jiranis kan? Aziranis kan? Bekuk apa ni? Kasmani entap atau muhibo jenu? Hei regafatin bersisa ni jolit. Itu nu bersisa warri. Allah mahatin Allah san kesa jiru nama mek atu. Mana san kesa jira wan jiru fa kait tinggafan nu tu jira. Hibo tar jenna hibon tar tar abba warra tar hada warra tar rada lama tar jibicha tokko tar mana enyu ti nabeka ajin amma namni ani gafat de suni iyafate warra sittina rada meka jira jibicha meka jira warra kabaje mu rada meka jibicha meka jira mana kana lakka he mana warra aga hote mana warra aga tiya agan Jole dua barala mak apa? Mucah tu kok apa aja cuda? Hati warra abba warra jiru. Kuni gama hibok of osontane herrega mati sankes lakkani mati baikina mati sani beku aja cuda. Ha, karena kasih kasih karena fata benda. Kambra, wana kata kiki kani jira, wana kata korbo jira, ilen jira, utal chon jira. Iti chon ilen jira. Wal itu tu jira. Mereka ninkai sakai jolin tapi tanif. Ya cut, ama fakenya tokomali. Jadi apa tokomali? Tokin, tokin. Lama mali. Sadi mali. Afran. Shanan. Jahan. Torban. Sadet. Sagal. Kurnan. Dewa, nabi fakanan wanita sintak atani. Akas mesti dewa. Ton? Token mana ya dami? Token kubarkat. Token kubarkat ya dami. Token kubarka. Bukan mo malu tendurat. Token tak kitum. Enjara. Token tak kitum. Lama mal. Ya dami itu. Lama mucare token tak kitum. Akas dewa. Kanaf me isinum tiga fakta. Isin tak ke mali jadani ada isan. Jerameti, jerameti salgan sanarra kah itu. Amnami cik salgan ya iboran aja ramini. Jeret sadetta dalam lenca torban malu budu. Jabbi karata. Jangan jabbi karata asal hamma toket dem. Apa si adem sisa? Adem sisa. Amma irok yang gubu. Mite mite. Kasani di sunin tau. Agak fenomi ya boy, agak fenomi, eh, nun dogo goreng, nun resani jerani, tapi karena waluman tak benda, isin naga fenda. Kudam mal, kosmet, tokoraga, tokoraga, ah indah dam. Suatu, tokom mal ya boaga, tokeng kubarka, lama mal, lama mencerai tokeng kubarka, sadi mal, sadan susu mal, lama kubare tokeng tokitu. Afur mal. Arfam muncah saya sedang susuman ilaman muncah token tokitum. Shaman. Shanan kubarka. Arfam muncah saya sedang susuman ilaman muncah token tokitum. Jahman. Jangan jambi karata. Shanan kubarka. Arfam muncah saya sedang susuman ilaman muncah ti token tokitum. Torbaman. Torban ya ibu dulu jangan jambi karata shanang kubarka arfan muncah saya sadan susumani laman muncah re token tokitum sadet mal sadetan dalam lenca
torban ya iguduru jahan jabbi karata shanan kubarka arfan muchasaya sadan susumane laman mucharee token tokitum sagalman salgan ya iborana saddetal dalalencha torban torban guduru ya jahan jabbi karata shanan kubarka arfan muchasaya sadan susumane laman mucharee token tokitum kodamal kurna kanam beho kurna kurna bolla saddeqati kurna kurna bolla saddeqa ide sagale ya iborana sa jede amma tokke tilu haayechu dullome yakku dullome ra en dullome iyada taichu haaye kitani torba mali malin bektawsen torban torban ya nanno sanbata isan mo mal jedaniyu yaayi guduru yaayi akka nanno sani titti jeda akku mananno sani titti echoda kanaf wan hara barre echoda mite bashannana jirra sinille bashannana akka jirtan abdi qabna